مي وري سوجي لك إيتن لفقوتن ها تكا نسنقول مي هذا سوجي نفهم بنتن مي مجول لنا بوليتي زينبي تونا كي يجريتي أكم تاني سيبو ibsaa dhaabatuu baannan amma siimaa keekkachiis abdiilleen harakaa gootu nama walii yaaftanii gara mootummaatiin gara maalitiin deemnee dhukkee sirraa kenna jettanii harakaa gootan kana ni dhaabdan taanaan dhaabuu baattanii karaa nagaa filatuu diddanii nageenyi nun barbaachisu humnaan dhufna jennaan odoo isin tankaarfii tokko yookaan gara tokko hin sochoone isin guuraan jala sarara isiniin jara gaddiisatiin isin bakkan isin buusa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا فردفتوتا دعوتوتا كيا أكم نجا جرتو سنين جدا إيجا أبدي في إبسان عرق دلنسون إساني سوتشين إساني زرف جتشون إساني لما كبتة كون أوليجا دي ديمتي ما مي واقولون دندي تبيبي ما لكتا إيه كان سيمن سترجسيسان akka amma godhataa jirtanii fi akka amma deemaa jirtan kanatti mucayyos baasuu hin dandeettan mucallee baasuu hin dandeettan ka hafen irratti dabala malee yoonin an abdii hin adduubin na agartan amma konkolaataa kiyya kaafadheetiin jira suuta doonarraa deemtanii irra isinii wayya suuta odoo waliin deemne irra isinii wayya kanaaf narraa of qusadha dhaadun lafa guutuun faayidaa takka isiniin fidu wanta akkana gootan wanta akka hin fiddan an dhugaa isiniima wanta akkana godhuu hin dandeettan ennimtuu uf kabaja naamusa horadhaa nageenya buusuuf yaala malee akkan duran qabeetiin isin qixaaxa qabeetiin jarallee harkaa baasee sillee nazzabaka yoo jette dogoggorte balaa gubbarraan dabalte yakka gubbarraan dabalte malee an sodaa siin qabu an uf duuba siin deebi'u ijjannoon koo ijjannoo kutannoon koo kutanno murannoon koo muranno bak jettaa bibi ani safaatan akkanaa na biran jiru sii ta'e taanaan karaa nagaan koottu gassii dhiisa rakkoon qabu dachaasis gadhiisa dhimma irraan qabuun maaliif na qixxaattaa maaliif meeshaalee kalaas eegaa akkas taate yaani meeshaa sii kennee jira na fakkaate akka lafa dhiittutti akka maammee akkana godhaa dachaasin harkaa fuudha jettutti jechuudha ani wanni sazzabaa jiruuf sababa irra guddaan tokkoffaa meeshaadha lammaffaa maa akkas na godheedha eega waliigaltee qabaattan eega isaaf yaaddan dachaasin siif kenna abdii fiti abdii dhaqeetiin dhabeanooyyoo nin fuudhaa abdii irraan kafala haga inni dachii guutee olii gaddeemee kaanitti wannoo jedhu jala jira abdii jalan jira isin dhibini garuu dachaasiif mucayyoo gadiin sii dhiisa karaa nagayaatiin yoo deemtan yoo karaa nagayaatiin deemuu diddanii humnaan ka deemtan taate lolaan ka deemtan taate asfaraarra'uun ka deemtan taate ani gonkuma bakka isiniin qabu bakka isiniin hin qabu dantaan qabu annashi waan ta'eef kanaaf harakaa nutti hin godhina dubbii hin guurina suuta yoo deemtan irra isinii wayyaa irra isinii filadhaan akka kiyyatti gama kiyyaan dhiichisuun maammee akkana goone nama dabalattee barraasarra hin deemin yoo dhiira taate bakka hin jiru ni beeytaa koottu yoo namummaa qabaatte tortor jolka hojja dheeraa tan ta'e tana gad waliin siqitteessa kanatti waliin siqitteessan safaatan na biran jiru tamni na biran jiran naaniin taphatina isinitti meetiin jiran naaniin taphatina nageenya feetanii obboleeyyantii kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya sirri mujrima jetta mujrimaan dhugaa mujrima wanni mujrima na godhe taphaa miti lafatti miti laaladhee dhukkubsadhee tuumamee dhaanamee keessa dabreet mujrima ta'e bu'aa ca'ii hedduu keessa tareetii mujrima ta'e amma warroonni azala deemtanii waan hin taane albaata waan hin taane ofirraa hagadi nayxan karaa nagayaatiin maammee akkasii miti nama kee miidhin dhiiga kee miidhini
karaa nagaatiin furachuu yaala. Nama tokko moo nama lama nama sadii namni muraasa humnaan akka waan achiin harkaa fuudhuu eddanii lafa dhiittanii bar akkan dhufee isin guuruu edu quban qabdan isin xorxorooch jo fanda. Kanaaf daawwattoonni kiyyas dhiifama warri na arrabsitanis yoon barbaade dhiifama isiniin godhe yoon barbaade dhufee isin fuudhe isinu namoota muraasaaf malee. Kanaaf uf kabaja. Ibsaa Abdii suuta deemuu baannan tankaarfii cululuqaa keessa hin deebii hin qabnen sirra furadhaan dantaan qabu'an sodaan qabu'an Abdii ni fuudhaa mii ni fuudhaarra laal nama kaanitti gootanii nama kaan gamana gootanii maal jettanii pappap jettan nan kaa isinin kaariju isinin baasu suuta narraa deema tole. Kanaaf nagaan odoo furre karaa nagaatiin odoo deemtanii lafa dhiituu dhiisa. Abdii hin caffarin, ibdaa hin caffarin, lafa hin dhiitina, lafa hin guutina, wanni takka waa takka na godhuu hin dandeettani. Aboo wallah. Odoo takka teessaniitu waa nama goote. Maal goonaa addunyaa tanarra deemnayyuu. Aboo kana fa'alaal tortora akka nama dhugee machaa'e anatullah alayka nan beeytu ati maal akka ta'e maamme. Kanaaf soo karaa nagayaatiin wanti hin furamne hin jiru. Sirri dogoggorri eenyu bira akka jiru gaafa nageenya bu'u argitan. Dogoggorri warra lafa dhiitu bira jira akka an gadi hin dhiifne akkan an daran qixaaxu akkan an tankaarfii irra fudhu kana godhaa jiruyyuu Abdii fi ibsaadha. Maaliif yoo jettan dhaaduun eenyu harkaa baasanii dhageettan isin arrabaan eenyu nama harkaa fuutanii dhageettan isin arrabaan eenyu rakkoo bahe lolaan eenyu rakkoo bahe lolaan eenyu nageenya buuse hin jiru wanni akkasii karaa nagayaatiin yoo nan dogoggore karaa nagayaatiin karaa barbaachisuun karaa rakkoon sun furamuun akkamiin furra akkamiin nageenya buufna akkamiin ijoollee tana baafna irratti yaaduu dhiiftaniiti zarraaf akkana si goona akkami akka isin yaaddantu na dhibee bar nama na harka jiru harka kiyya keessa jiru narkaa baasuudhaaf sanuume zarraaf akkana goone jettanii haga lafa dhiittan furmaata yoo barbaaddan irra isinii wayyu waan anni sanatti alabadha yoo fiduu isinii wayyu Abdii ni fuudha abbadan tan akka kadheetiin jira waa dallee isinii seenatiin jira Abdii fuudhuudha garuu Abdii gaafan fuudha dachaas gadhiifama bilisaan gadhiifama dachaas mucayyoo gad hin dhiisa garuu haga Abdii fi ibsaan harka kiyya galanitti dachaas hin gad hin dhiisu mucayyoo gadhiisa hin barbaade kottu fudhu ibsa mucayyoo sii kennaa kottu nasii kennaa kottu kottu lakkoofsa bilbila kiyyallee sii kenna jedhe qabadhu lakkoofsa bilbilallee sii ergaa bakkan galuu fi iddoon jiru siifen hima kottu mucayyoo fudhu garuu dachaas hin kennu. Abdiin harka seenutti haga Abdiin harka seenutti dachaas gadi hin dhiisu jibbitee jaalattee tamam karaa nagaatiin kottaame warri na abaartanis kottu karaa nagaatiin namni dachaas jaalattu onnee ol ka'enne namni gadhiise jettu onnee fiti laayikii fiti maammee gadhiise faayidaa siin qabu tumuun faayidaa siin qabu miidhuun gahee jira warri jettan onnee gadhiisa fuula keessan dura gadhiisa onnee yoo gadhiiftan isin gadhiisa garuu na abaaruun harricha saricha budicha ilma harka hin jiru wanni akkasii nama akkas jedhe hin dhiisu tokkoon isin guuraan taa'aa nan tuttuqina ani tuqaan fedhu nama si hin tuqu namni yoo na tuqe ofirraa hafuu hin danda'u waan rakkoo kiyya bas Abdii afaan bani ati jolkaa harree haadha nyaattu nan arreeta nan beeytu ati maal akka ta'e konkolaataa kiyya kaafadheeti nama matarra si baasa na beeytame si jala jiraan si rafne
lafa dhiitaa jirta amma ibsaa walii galtan sanu walii galtanii ganarratti duuluudhaaf yookaan naqabuudhaaf to'annaa na oolchuudhaaf jara kana baasuudhaaf walii galtee uumtan walii galteen keessan waa takka akkana godhuu hin dandeenye waa takka fiduu akka hin dandeenye isin himuu barbaada waa takka mee isin lamaanii miti deemaa nama birallee dabala ibsaan silaa nama dabalatee na soqu jiraa miire kootu asuma si jinaa jiranu aluma jiranu konkolaataa keessa jira yoo gabba'uu barbaadde amma konkolaataa keessa jira bibi konkolaataa bifa siima والله قدو فولك يدور أرجع سر باسا سلا ميتنا ما قبل إشارة رد وانقلات مدنا سر باسا سبرا كتاتي فا جولكا إيش أبو وني قريم فانتنا مارسيتي بر كنافو نجين ينفرو ركون تكيو أمامي بلان تكيو قلي نجين يبوسو يالا نجين يبوسو في ديما سيستما النمر كافو في برقة أكانوا ما نفرنا هنا البعينا waraabessa saree sareen duttee sanii hin ta'ina tamam kijiba kun amma inni sin dachaa sin jaalattaniiti miti warra jalate tabaaq waaw jettan akka sare warri dutaa jirtan dachaa sin jaalala dachaa siifii miti wal faanaa miidhi wal faanaa kuchisiis wal faanaa azabi jechuudha namni na arrabsa namni narratti duulu wal faanaa gadi hin dhiisin jechuudha ati bar waan tokko qabdee yoo humnaan si harka fuudhedha waan saniin dhabamsiisan akka kiyyatti dhabamaan godha lafarraa waan san kanaaf bak warri akka saree jettan dutuu dhiisaa waraabessa taree sareen duttee saniin ta'ina tamaam kanaaf suuta tasgabbaati akka nageenya dhufu akka nageenyi furmaanni kaayamu qofa irratti yaada nageenya buusuuf yaala nageenya buusuuf yaala isiniin jedha ibsaa dhaabatuu baannan amman siimaa keekkachiis abdiilleen harakaa gootu nama walii yaaftanii gara mootummaatiin gara maalitiin deemnee dhukkee sirraa kenna jettanii harakaa gootan kana ni dhaabdan taanaan dhaabuu baattanii karaa nagaa filatuu diddanii nageenyi nun barbaachisu humnaan dhufna jennaan odoo isin tankaarfii tokko yookaan gara tokko hin sochoone isin guuraan jala sarara isiniim jara gaddiisatiin isin bakkan isin buusa badala isaanii isin asnaqa zaachaa dhaaba zaachaa gootan dhaaba ibsaa nama guurattee olii gadi afaan banaa jirtu magaalaa keessa deemtee bak waaw jechaa jirtu dhaabi maammeedhaa baran xorxor jolka aboo kana mata guddeessa akka keetii koonkaan kun hin dhalatuun guddatin andiiraa bar jagna goota ish xurxuru akka keessanii kana araasarraa afaan hin banu yoon fuudhe qajeelee fuudha malee yoon qabe qalee dhaqeetuma fuudha malee abdii carraan si dabarsee jira manaa si dhabeetiin tureemi yoo ati irra baate nagarta sin fuudhaami sin fuudhaarra shakkii tokko malee gaafa si fuudhe garuu gadhiisa jira ibsaa fi si fuunan jarri gadhiifama warri gadhiisi jettan like commentii wanna commentii keessan jalatti yaada keessan naa barreessa hundi keessanu barreessuu baattanis qilee lagaa maan naa gootanii meen wanni ol kennaa namni dachaas hin gadhiisi dachaas hin jaalattu dachaas jedhiitii onnee ol kenna maammee gadhiisi na arraba takka argu na argitan arrabni daran na dalansiisa daran na jabeessa daran kaafee akka itti dabalu na godha malee gadi na dhiisisuu hin dandeettan baasuu hin dandeettan dhuftanii na harkaa fuudhuu hin dandeettan akkanumaan fantaa hin tumina kanaaf kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya nageenya barbaachisaadha sababa keessaniifu sababa warroota koo argitanii iyyaa jirtanii gadhiisii hin miidhinii hin ajjeesinii rakkoo xiqqoof jecha warri jettan namni hundi waliin qixxaa'u wal qixxoofnu gurra harreettaana namni wal qixxaa'e gurra harreettaa jechuudha kanaaf warroota lafa dhiitu saniin itti hima tasgabbaa jedhaan suuta deemaa jedhaan dii fi ibsaan suuta deemi jedhaan deemuu baannaan an hin dhiisu si namaa na harka jiru adduubamee na harka jiru
raasarratti afaan bananii harka wal faana itti jabeessee jechuudha. Maammee dhukkee irraa kaase itti jabeessee jechuudha bara. Wal faana cafaqi jechuudha bara. Akkaataan isaan godhatan harkaan isaan godhan sun sochiin isaan geggeessan sun wal faana cafaqi maammee wal faana ajjeesee jechuudha bara sun ergaa of keessaa qaba. Garuu ani nama akkasiitii miti. Nam beeytanii naman tokko namni natu inan ofitti hin dhiisuan muquddura reessa naqa guyyaan isa jala naan sullee haga fedhe naqi taatus yoo na dhabamsiise malee an achii baanaan nin tura malee iman dhabamsiisa nama sana. Haadha kun kennama rabbi naa kenne nan dhabamsiisa nama sana alhamdulillah kennaa rabbi naa kenne waan ta'eef kanaaf ibsa abdii ragaa jedha ragaa balu ishi suuta deema suuta yoo deemtan irresinii wayyaa gara nagayaa nageenya akkami buufna akkamitti furmaata goona akkami ijoollee tana maammee harkaa fuuna karaa nagayaatiin karaa lolaatii fi karaa zaachatiin zarraaf jechuun nama ijaaruun maammee dhabamsiisuu qabna irratti ani yoon dhabames ijoollee tana dhabamsiisetiin dhabama. Dachaasis dhabamsiise mucayyoolee dhabamsiise abdillee dhabamsiise abdiin hin fuudhaarra akka itti fuudhuun beeka nin fuudha jara kana sadeen dhabamsiise duubarra dhabama malee ibsaa zaachaa ati gootuun sochii ati gootuun nama olii gad deemtee maammee barbaaduuf deemna maammee akkana godhuuf deemna nama obba buroo anatullah aleeka jolka boo kana gowwaa tortora najisa akka keetii kana waan godhaasa najisa akka keetii kana waan godhaan isin arrabsu boo nuti ana arraban guddaduu bar harkaan deemaan hojiin argisiisan hojiin si argisiisan yoo barbaadde nagarra tura kanaaf walit deebina dubbiin ittiin guddatina haasawaan ittiin dheeratina jara feetanii nagaan kootta karaa nagayaatiin isinii kenna isinii fura karaa nagayaatiin saniin ala dhabaman isin godha abdii ati keessattuu lafan guutimme ati bar wareega alala dha'u qalamuudhaaf nama qalamuudhaaf wareega alala dha'uudha. Kanaaf sin dhabamsiisanii safaataan godhini abdii ati na eege konkolaataa keessan jira fagoon jiru siin seegu jira bar alan jira eessa deemu jirta garam deemu jalan jiraan si jalan jira si jalan jira alan jira konkolaataa keessa akka jiru argitu ati dhufeetiin jira naannuma keessaniin jira ammas si adduufuuf qophii wanni takka mee dachii miti sittuu hime viidiyoo kana laaliti mee bakka feete seeni ati nama dachii misamii yoo seente sin fuudhaaf diyati shakkii tokko malee sin fuudha.